Rabbiin nama dhiichisu hin fedhu jee. Tokko jaaban nama caffaru ka dhiichisu Rabbiin hin fedhuu jee. Ammoo keessaawuu ka eega namni lafa dhiite miila kophaa bat godhu san irra jibba jee. Ee miskiina wallaah. Bar dhiichisumaa hin fedhu Rabbiini. Ammoo ka hirpha namaa wajji deemuu hin beekne ka kophaa bat godhu san irra jibba jee. Rabbiin nama bololaa hunda hin fedhu, ammoo sheekha bololaa hin fedhu Rabbiin. Kataban ani jeetuman galaa boru miila kiyya wanni kiyya kishana jira. Nama sossobu hin dhufne. Nama bololaan fedhu Rabbiin, ammoo sheekha bololaa irra jibbata. Rabbi sheekha bololaa nun godhin. Namtichaa keessummummaa dhufe jee beek. Keessummaa dhufee hiraanni dhiyaate. Hiraatuma dhiyaatu kanarratti jaarsaa jaartiin afaan wal fuudhan. Jaarsaa jaartiin miskiina jaartiin gariinis jaarsi gariinis Rabbi rahmata isaanii haa godhu. Namni silaa keessumma irratti wal lola. Afaan wal fuudhan lax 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 afaan hogga jedhan atuu atuu jedhan lafaa utaalee kabala qabi jeen gaa onnee qaba gaa dhiiraa beeka. Kabala qabi jennaan itti utaalte qab goote isiinis. Hogga inni tumuu seene keessummichi lafaa ka'ee wajjumaan intala ulee seene. Hay boo jaarsi amma rifate boo namni addaan nama qabuun akka jaartii na wajji tumuu maaltu fide jee. Egaa dubbii birootii beeka kun. Bara obboleesso harka harkaan fiddee nyaata kanatti himine jeeti. Amma sii galee bara nyaanni lafa taa'u jira. Waan kana harka harkaan finnee gama nyaataa deeme. Ee miskiina amma sii galee. Namtichi maraataan dhufee aboo eessaa deemta jennaan aakhiraan dhufe jeeni bar. Maraataan dubbiin isa bira laaftu mee. Eessarraa deemta boo mee maal godhaa gaafata maraataa eessarraa deemta jennaan aakhirarraa hin deema. Wayyaa dha'u yaa boo bakkuma jabduu deemta. Gadii tana wahuma himan bakka ati irraa dhufte tana hammeenya meeqa 100 himani. Yaa obboleessoo mee numa odeessi maali rakkoon ganda sanii jennaan yaa adeero rakkoon waan jirtu achi abbumaa fudhatee dhaqaanii jeen jee. Bar maraataan kun ka ajaa'ibaatii bar. Abbaa gandi waa ganda rakkootiimi rakkoo abbumaatu asii fudhatee dhaqaanii jee. Amma maraataadha kun. Rabbumaatu afaan kaaye yoo jette malee akkanuma gaa haqiiqan tanumaa beeku. Haqiiqa quraanni ijoollee tanuma rakkoo abbaa fudhatee dhaqa malee dachiin cuwaa caffee jannataati hin jenne. Lakki adeera kiyya gandi nagahuma rakkoo abbumaatu asii fudhatee dhaqaa jee. Rakkoo tana rabbi nu jalaa haa hambisu. Manguddoo sheekkotii quraana qaraatu keessa jaarsi tokko taa'e jazzaban tokko. Ni dhoorkan nama tokkollee nama quraanaa keessa nam tokko hin taa'inaa jedhanii irraa dhoorkan. Nyaannillee tartiibni kophaa waa hedduu deema bakka kanaa beeka. Ani qara'ullee baadhu nin beeka. Jaarsan nama quraana qaroo keessaa hayii jedhanii. Dadhaban jaarsi ni beekaree waan as jiru beeka. Waan asin deemuu beeka jaarsi. Dide jaarsitu. Hin ka'uu jedhe. Aboo ati quraanan qaraatu quraanan beektu adeero khayi hin ka'u anilleen qul huwallaa ahadin qara'ee yoo qul huwallaa quraana irraa baaftan na baaftan. Wallahi jaarsa dhiira. Anilleen qul huwallaa qara'ee hin deemu jedhe. Yoo qul huwallaa quraana irraa baaftan anis anuma baaftan. Dhufirraa dhiisan. Booda gaddaa faa ka biroon nu harkisaa hojanii haya ta'a abbaa guddaa biraa kaasa. Kuni waanuma kabiirraan kuni waan irrattillee wal dhaban hin qabani waan gamanallee fidanii ajandaa godhan hin qabu namni qur'aana gaafa ruuhin isa keessa jirtu qara'uu qaba. Gaafuma amma jirtu kana qara'uu qaba. Qur'aana ati gaafa duniyarra jirtu wajji wal hin beeyne eega ati duutee wajji wal si barsiisanii? Hattuu lamaa wajji deeme jedhe. Hattuun lama maallaqa wayii agarte. Maallaqa daawwitii keessa. Maallaqa daawwitii keessa mul'atu kana arguu malee hattuun waan biroo humaa hin beektu. Wanni xiyyeeffannaan nama waa barbaadu wama sanii beeka. Namni waa reebu waan isa reebu hin argu jedha. Namni waa ari'u isa waan inni waan isa ari'u hin argu. Niyyaan maallaqum fudhatu qaawa wahii maallaqa sanin fuudha jee miskiina qalbii hin qabu. Maallaqa kana harka kana wannatti hoggachi darbe maashinaa jira, bakka kana maashinaa naanna'u jira. Hogga inni harka kaaye harka ijjumatti irraa hafe. Harka murame san as deebisee saahiba isaatiin, "An waan harki naa fuudhe fudhee dafii fudhadhu," jee. Beeki warra madaa beeki. Amma kana kadachii guute, amma kan nuti fakkaatu jiru kun nama ufii fashale, nama ufii kasaare, nama ufii kufe wajji kufu jiran. "An fudhadhee dafii fudhadhu," jee harka gamana qabe. Mishuuf laalallee itti dhabu innaa cubbuu shuuf. Alla harka kiyya numa jiru, namni cubbuun kun bara humaan dhabuullee cubbuu bara. Laalaa sanillee sabbaree, "An fudhee fudhadhu," jee. Namtichi booda shakkuma malee harka kaayoo kurree maal kaduraatuu bahee miidhagaa. Harki alla harki na muramee jee, kiyyaas muramee. Asii galee nama tokko akkana ciisee karaa samii kana ol fincaanee jedhan. Dubbii ajaa'ibaati. Yoggaa fincaane fincaan samiitti ol fincaanan garuma sarara bu'e fincaan. "Yaa nama namaalumaaf akkana dalaydaa?" jedhaniin. "Yaa jaran, karaa aduun baatu kanas hin deebi'inaa," jedhan. "Karaa aduun seentu kanas hin deebi'inaa," jedhan. "Karaa qiblaa kanas hin deebi'inaa," jedhan. "Qiblattis duydan deebi'inaa," jedhanii asii ol nama dhoorke hin dhageenye. Gara ni rakkate wallaahi miskiintichi kun. Ni rakkate miskiintichi kun. Karatti fincaanuu dhabe miskiintichi kun. Samitti ol fincaanee jefira asii ol nama dhoorke hin dhageenye jeetu. Wallaahi miskiina ni rakkisan, wallaahi lubbuu asin keessaa qaban. Tokko dhufee wanni kun sirri jahan, tokko immoo sirrii miti jahan, tokko akkam namtichi kun ni du'aa miskiinni kun. Boqonnaan gaaf tokko ni boqonna jettee eessa yaana jetti boqonnummaan turu. Boqonnaan boqotuu feete jedhi bara. Katamiidhaan siiba. Boqonnaan boqotuu feete biyya tam deemnee boqonna jettee biyya barbaadanii barbaadanii Afrikaa sanillee lallaalanii Itoophiyaa jedhan. Tun bar biyya boqonnaa nutti boqatte Afrikaanii bar. Maaltu biiziidha? Eessatu irraa biiziidha babaa kiyya? Namni hin beeyne yoo akkas haasa'e malee eessa biiziidha? Nama sa'aa dura ga sa'aa 6 ganama hori'ee sa'aa booda ciqilee ilaa asitti. Garuu ilaa asiin lafa keessa dabartee yoo faxaadhaan buqqaasan malee buqqaadha. Asriin kaane, magriibni kaane, ishaa'iin achi kaas. Hojii biiziidha kun. Maa wal soofna jedhan biiziin eessa jirti jee. Nama san gargaaruun feene yoo jenne malee nuti biizii wanni nu Afrikaa kana ni ummil'anneewu. Dullatii salaatee dhaabbatatti attayyaata qaraate dullatii. Attayyaata silaa dhaabbatanii qaranii jedhan. Dullattiin dhaabbatatti attayyaata qaraate. Intalti xiqqoo bira taa'a. "Yaa ummaa, waan silaa taa'anii qara'an dhaabbatatti qaraate, hoggaa gatteeyse wama ati qaraatun silaala," jette. Isin ni kofaltanii, ani ammoo wahin dhaammachaa jiran. Akka abbaa ilmoo tokkotti. Ani abbaa Ammaar, Ammaar kiyyuu immoo beeytanii namni garii illee taatu. Namni gariin ni beekame Ammaar wajji qaraanii naan jettu ijoollee hedduun. Abbaan ilmoo sobuu gaariidhaami. Ani abban jiruun abbaa ilmoo sobu. Waan taa'anii qara'an dhaabbatatti hin qara'in. Karoo kanaan. Waan galanii suuta mana qara'an alatti hin qara'in. Ala deemee isaa qara, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi," jechuudha. Yoo dharra malee, "Yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi." Isaa akkana jiru jaartiin tajiniinfatu jirti. Ni kakataa qabaa jette jee. Dubra takkaan dayin, dubri dayinsi dubra ulfaataa beek. Dubra takkaan dayin haakimuma kageessun kunu dayinsi si ulfaataa ni beekta akka akkas. Hedduu ulfaataa dayinsi duraa kun fatanaa dubartii. Cufa yeroo ammaa nuti teenyu kana dubartii mana haakimaa jirtu duniyaa tanarraa Rabbi dayinsa haa laaffisuuf. Waan ulfaataa beek, Rabbumaa karaa godhee dubartii jayna godheetuma namni garaa jabaateetuma qinqamaatuma nama kana hore malee funyaan inni haa baatu jee biraa deemaa banamne. Ati galee? Namticha jaartiin isaa cimiimmatu. Ciniinfatu jira. Rakkatee akkana iyyitu. Namtichi rakkatee jaarsi mana jala naanna'e as deeme achi deeme, "Ah, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yoo takkittumarraa tana na baafte." Amadi galee ni rakkatanii beeki. Faranjiin faan walitti nama dhayxii beeki jaarsi. Gidee jaartiin deessu bira dhaabbattee ilaalta. Yoo waa ni qabda, yoo waa bira dhaabbattaa beek, dirqama yoo jaarsa taate. Jaarsi yeroo san jaartii bira hin dhaabbatin jaarsa hujjamu beek. Ala deemee isaa akkana yaa Rabbi, yaa Rabbi kiyya jawaa. Yoo narra malee yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi. Isaa akkana jiru jaartiin ta ciniinfatu jirti. Ni kakataa qabaa jedhe jee. Amma sii galee. Akka kakannee jedhe. Amma sii galee. Wali taphattaniis. Jaartiin soddaa keetii duutee jedhanii itti iyyan jedhan. Kheyrumaa jee namtichi. Kanuma kanaa jaartiin tiyyaa bakka itti sokkitu hin qabdu. Haa duutuu jee. Aboo ni gaggabde malee jiraatee jennaan tunis keeyrumaa jee. Guyyaa tokko tokko illee jaartiin ilmoo bira dhiifatti. Tunis keeyrumaa jee. Kanuma kanaa bar ijoolleen tun nama beektu waan nama haasa'u kun rakkoo hawaasaa cimtuu rakkoon tun. Rakkoo hawaasaa cimtuu dhabe baadiyyaa oga gabbaase. Rakkoo cimtuu hawaasaati. Abbaan kee yoo du'ee sadaqaan baafne jedhanii kun finciisa kan nama jettee dubbata kan abbeetuun awwaalin jedhan. Ammoo bayanii wajji awwaalan waan qalle jechuudha. Du'a saniif waan qalle ati afaaniin qabaaf dubbatta abbaan keetuu kan awwaalamin abbaa keetuun awwaalle awwaalchi jechuun namni nyaatee cooma akkasitti harkarraa of rigee muka cabsadee aboo Rabbi rahmata haa godhuuf. Nyaata awwaalcha sanii beekan. Ni rakkatta hanga waa wali fufunaannattee sadaqaa san baaftutti ni rakkatta. Akkanaa bar hawaasni haa ganda ganda wal dhabuu malee akkana.